السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ردفتو تفيك وجمتو تن ابتو في كمال جل جرتن نغا كي سني بك جرتن نغي نربي اسم برحاجراتو هر اودو اني نما چفسو قلبي نما چفسو قررت نما تنتو اللي تاك ارقي قبات دي سني دفو جراح دو نما قد سيسا انا لله وانا اليه راجعون نغا ربي وانت تقو miti hedduu takka nama rifachiisudha maal jennaani namichi tokko tuyyuu jaartii fuudhee jaartii awwalaa sanirraa ilmoo tokko argate ilma tokko erga argatee namitti saniin gargar ba'anii ammas deebi'ee jaartii biraa fuudhee ilma san isarratti gattee jaartiin awwalaa sun biraa deemte waan jirtuuf intalli amma duubarra isatti heerumte tun ilma kan kee kana na jalaa ajjeesi ilma kan kee kana yoo atiin ajjeesi na waliin jiraachuu hin dandeettu. Jetteeni subhaanallah rabbi waan akkana namarraa haa qabu namni ruhaaniyaa qabu ruhaaniyaa namaati irratti murtii akkanaa hin fudhatu rabbiin nama haa baasu wanta akkanaa kanarraa nama haa baraaru egaa innis isii waan jaalatuuf isii hojii jiraachuudhaaf karoora wanta qabuuf jechuudha subhaanallah ilma ofii abbaan ilmoo ofii akkamitti akka harka kamiin akka ajjeesullee ani na dhibee hedduu takka. Daa'ima kana daa'ima hoggaa shaniiti jechuudha. Innaa erga na jalaa ajjeesi jetteen innis guyyachi isiin jetteen kana fudhate daa'ima kana ajjeesutti gadi taa'e daa'ima kana walii qabanii ajjeesan jechuudha. Erga ajjeesanii daa'imni du'eetiin jira isaanis jireenya gaarii jiraachuu osoo hin taane jireenya isiin daa'imni sanuf jalaa ajjeesisiiftee. Kophaa isii isa wajjin ilmaan ofii kan warrattu wajjin jiraachuu filatte sun tahuu fi dide akka afaan isii osoo hin taane akka rabbi isii galmeessitu ta'a waan ta'eef kan marraa kan ka'e daa'imti erga du'ee isaanis seera jala oolanii jiru. Seera jala oolanii nafne murtii akkamtu itti kenname laata? Murtiin isaanii kun immoo nan gammachiifne gadi hin diqqaate waan ta'eef gochi isaaniittuu. Adabbii isaanii kana caala wanta ta'e maaliif jenna daa'imti kun takkaahuu haadha biraa deemsisanitti deebisuudha malee isiif galchuudha malee takka ammoo fira ofii bira galchuudha malee erga isiin ijaan laaluu jibbite isii jalaa fageessee dhossee fira ofii bira galchuu qaba malee ajjeesuu hin qabu isii hojii jiraachuu jedhee ilmoo ofii uumate irratti gochi akkanaa fudhachuun. Dhugaa onni akkamitti akka qalbii harkisaa danda'e daa'ima kichuu daa'ima waggaa shanii kana ruhaaniyaa isaa baase ani hin beeku haadha ormaati meebii jechuu ni dandeetti isiin garuu inni mo'itu dhalee isaa kan akkamitti akka garaan danda'e kan irratti hojjate isaaf rabbitu walitti beekaa ammaaf garuu jarri lameenuu qabamtee seera jara oolteetiin jirti jarri kunis isaan suuraa irratti argitan kana jechuudha subhaanallah. Isiin tunis intaloon tunis intala lafaa ol dhufaa jirtu namichi kunis akkasuma garuummoo daa'ima kichuu reef ol biqilaa jiru kan nyaatee garaan geeffatiin kan waa hundan argin duudaa deebisanii biyyatti dabalanii jiru. Kan marraa kan ka'e adabbiin isaaniitti murtaa'e hedduu quufsaa miti waggaa 18 itti murtaa'eetiin jira jechuudha. Asuma fagoo miti Oromiyaa keessa godina Baalee keessatti jechuudha Arsii godina Baalee keessatti. Wanti kun raawwate asaanaa kana kun haadha manaa ajjeessa kun immoo abbaa manaa ajjeessa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajiuun rabbiin bara keerii nu haa godhu rabbiin wantoota gurraaf hin tolle kana qofa dhageenyaa bara baranaa kana keessa rabbiin wanta keerii qabu wanta nagaa wanta gammachuu nu haa dhageessisu akkasuma kaleessuma jechuudha tokkollee baalima keessa natti fakkaata baalima. Haadha manaa ajjeesee qottoodhaan cicciree erga ka'ee jechuudha boota sadiitti addaan baasee erga ka'ee miliquu yaalee seerris barbaadutti ka'ee erga barbaadama isaa hubatee erga namni barbaadu eegalee booda ofiifis uffannisee ruhaaniyaa ofii baase jechuudha. Isii qofa ajjeessitii miti kun maalirraa ka'e ol ajjeesuun kun maalirraa ka'e haati manaa abbaa manaa ajjeesu abbaa manaa haadha manaa ajjeesu maalirraa dhufe yaa uummata. Inaafa walitti inaafuudha wal shakkurraa'ee dhufe kun hundinuu maaliif
namni tokko yeroo ala biraa ba'e, namni tokko mana keessatti yoo shakkame, tokko immoo itoo hoo dhiqatee ba'e, tokko ka ala ba'e sun immoo ituu ka mana keessaa hafe sun ka ala ba'e sun yoo shakke, jireenya akkanatti adeemamu. Maaliif jennaan hol amanamummaa holiif qabaachuu qaba ilmi namaa kun jechuudha. Hiddaa kichutti wal muruu, kichutti wal dhaamsuu odoo hin taane waliin dagaagee akka bakka ga'uuf hol amanamummaa qabaachuu qaba. Kanumarraa jennaan. Kakaleessa amma haadha manaa qottoodhaan cicciree ajjeese kunillee ijoolleedha. Taree amata 25 olii miti mucaan sun jechuudha. Deebi'ee ofillee mo'ituu uffannisee akka malitti tushaadhaan uffannisee of ajjeesee jira. Ofiifis hin jiraanne isillee immoo jireenya isii balleesse ofillee jireenya ofii dhabee ta'aa kirallee dhabee ta'a duniyaallee dhabee keessumattuu inni jechuudha isii isatu ajjeesee hin beekamu waan rabbi godhuufi. Haa ta'ummoo inni. Haadha manaa ajjeesuu sanirraayis rabbiin isa gaafata. Ofii of ajjeesuu sanirrallee osoo rabbiin isan ajjeesin ofii ofiitti ruhaaniyaa ofii baasuu sanittis rabbiin isa gaafata. Gaafii lamaan rabbiin isa qaba jechuudha. Kanaaf duniyaa akirallee dhabee jira inni. Kan marraa kan ka'e yeroo ammaa kana Harargee keessattis ta'ee iddoo garaagaraa keessatti haga taajuu shurrubbee haadha manaa isaa ajjeese as jechuudha. Ibalu haadha manaa ajjeese, ibaleen haadha manaa ajjeese akkas akkas dhagahaa jirra. Tuun immoo itoo abbaa manaa bakka inni ciisutti, bakka inni rafutti mukaan dhooftee ajjeefte ergaa sirrii ofii bootummaa ciisichaa kifilii ciisichaa keessatti jechuudha. Kutaa ciisichaa keessatti boolla qottee awwaalte takkas jechuudha. Nama hedduudha. Torbaan lamaan kana keessa wantoota gurraa namatti hin tolle dhagahaa jirra. Abbaa manaa kana ajjeeftee abbaa manaa utubaa manaatti utubaa gaaddisa. Yoo holiin taane gargar deemuudha malee, yoo holii ta'an hojii buluudha malee, yoo holiin taane ruhaaniyaa namaatti irratti firdiin kennina. Yaa uummata, namni wal lolaa wal dhaba. Namni tokko galma hojjigaa, tokko galma hojjiin ga'u. Maalifu uumama rabbiiti. Rabbumatu ganama lallabee akkas holiin makamtanii gargar baatan hojiin galma geettan ka jedhus rabbuma. Kanaafuyyuu isin abbaa fedhii abbaa manaatis abbaa manallee haadha manaati yoo dhabe murtii ruhaaniyaa isiit irratti hin murteessin. Haati manaatis yoo isa shakkitti takkaawu yoo isaan hin dhabde ruhaaniyaa isaat irratti hin murteessin. Billaaleech wallaahi wanti akkanaa kun hedduu hedduu takka gurraa nama jibbisiisa nama jibbisiisa. Keessumattuu haga taajuu shurrubbee haadha manaa ajjeese kana as jechuudha. Kun asitti haadha manaa gurra jedhanii kun asitti abbaa manaa akkas bakka inni ciisutti akkana goote ajjeefte jedhama. Amma dubbii amma jalqabetti deebi'a. Namittiin abbaa manaa isiitiin hol dhabde erga hol dhabde booda abbaa manaa isii kana haa inni rafuu eeddee halkan keessaa sa'aatii 8 keessatti jechuudha. Muka mooyyee bunaan tumatan namni kamiinuu hin beekaa. Wanta muka wayiitu jira baadiyaa keessa ta'ee katamas ta'e wanta bunaan tumattu jira. Muka mooyyee saniin gurumcolloo yookiin hidda dhiigaa morma isaa kana dhoofte jechuudha. Erga dhoofte booda mooyituu inni achiin.
देगा मेरे को राह में, वही वही मोरा भाई। एकान इरका चीफ थी बोले चे चुना ए बोल लको ते को बा इसी नुबरतीन तो नखम तक करा जबात ते अब्बा मना इसी ए चीफ थे टू आ इसी इसासन इस मन मुफी के सत्य अव्वाल थे ए अन्ने हिटू नम तुफा था इडू तक सुहान अल्लाह कम तक इसी ऊ में अकम किसी जब इसे ले वल्ला ले ए नमितिन तो निरका अब्बा मना बाकी नीचे सुत्ती मुखमो ये सनी नोफते जे चूरा मुखमो ये जरा मानु बिरती करना नु बिरते उन्ते निजरा मुस्लिम भी कुना फुल चासी निंजरा इरकी सान नोफते नमितिन टुए इरकी निटुए मोई तो मन ऑफी संख्या से तिकुता चीसी चा अलका पुत अलका कायतनी जलत अवालते दीविते वेरका अवालते बुरा मोई तो अलका ऑफी रद्दी विते अचुमरा रफ्ते जरा أنا قمت أقسي نقن وجدتي ناغل ودبي نمني دواء أولي أقمت لي بإمويتو إرج إيسا أقمت ألغار كيتي إرج إيسو متي دواء سن ألغار جدا أول تدي بتيتن ألغار كيتا جيكوبا بلو دامتي من مسان كيسا أقمت شيطان وكني أقمت تتولي أقمت جقام أقمت ني أقسي من مسان كيسا جراتي توتا قنام إبا Irga jifte bodas manusan kes irga walte bate ulat ulafi kamut serat jichuda urut serat himte apa mana kuda bijra na barbada jichuda and bisan usu barbade irgisin akasitte namni soku jalka bijichuda ulanis apa mana isikun isadakin namalta inna yiro makan bijikin kes